galgala gisee regulaatii qollafii qixxiin godhadhaa. Ganama ka'eetiin bahee dalagee ogguun dalagee gara galeetaa guyyaa irra ammaasiisi. Ammas aanan kanaas haliiba kana jechuudha. Wanni isaan dhugan shaayii fi jinnii tan fayyadaman aanan bichaadha. Asiira maangoo bichaadha. Maangoo jirtuu fidan asiira fidan mana kana keessa uumama adda addaa jira jechuudha. Amma ani ka'eetiin ogguun taa'ee hanqaama dabaladhee itti bareedu eegale qaallatti magaalaa nageesseetuma uffata kiyya kaduraanii ilaaltee kamisa biraan abiddoo kamisni kun arraan tanana ta'e kabira guyyaa biraan maydete kabiraan abiddoo kun irra xiqqaate sirra xiqqaate ettee dhuftee aayiliin irra ilaalti jechuudha. Ammas aayilitti osoo mizaana mana keessaa qabanii mizaana gartee qaama kanuma ulaa dukkaanaa dura jiru jiraan garree. Kan jira mizaana namni irratti mizaana. Ijoollemasiitii hojiin nu geessitee ijoollemasiitii hojiin irra qoraanu jechuudha. Viidiyoo kana guutummaa isaa waraabee ture naannoo daqiiqaa 13 waraabee garuu waca keessa jira gidduutti quraana wayis bananii jennaan bakka yuutuubiif hin ta'uun irraa adda kute namoonni viidiyoo kana dhaggeeffatan bakka biraatti ni jirtanii warra hin dhaggeeffanne immoo itti fufee isinii hima jechuudha. Viidiyichi daqiiqaa yeroo mucayyoo laayivii irratti haasofte garuu waca keessa jira keessaa muree hambise yuutuubiif hin ta'uyyuu ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaana jira galata rabbi isinillee bakka jiraatanii bakkuma jirtanitti nagayee isin faana jedhatu jecha egaa argibooneen addunyaa kanarraa yookaas nu biraa boqottee waa'ee seenaa namaa fi waa'ee yuutuubiitti as deebi'ee hojjechuu xiqqoo fagaadhee jira. Maaliif wanti hundiyyuu abjuu waan natti fakkaateef dhugaa dubbachuuf waa'een boonee agaarraatti illee waan abjuu natti fakkaateef namoonni seenaan keessan as jiru baay'een keessan maaliif hin dubbattu maaliif olnaan baastu kan jettanillee qassi jedhaan eeggadha isin jechuu barbaada. Mee mucayyoo kanarraa xiqqoo haasa'uu barbaada. Mucayyoon kun nyaata isaan ishee nyaachisanii fi maal akka isheen hojjettu tokko lamaan dubbattee turte waggaa 7 darbe yookaas waggaa 6 dura namoonni eenyu maqaan isaa gurbaan sun Itoophiyaa jiraata yuutuubii yeroo sana namni hojjetu baay'inaan ta'uu baatus aga tokko beekamaadhaan yeroo sana Itoophiyaa keessatti Yaasuu Birraa naf fakkaate Yaasuu Birraadha. Yaasuu Birraa haa ta'u gurbaa kaatikeetti waan fee onlaayinii hojjetu naf fakkaate yoo dogoggoruu baadhee maqaa jaraa seef godhee guyyaa tokko isinii fida. Mucayyoon tokko achirratti waa'ee seenaa ishee biyya Arabaatii baddee himattee turte. Seenaa mucayyoo kana waliin wal fakkaata. Nyaata fawaakkee moozaa kodraa waan adda addaa na nyaachisu yeroo na nyaachisan kiilootiin nama zanu osoo nama zananii guyyaa tokko dhiiga namaan arge yookaas immoo mataa namaan arge jette mucayyoon sun nan bade jettee mucayyoon sun fiigaltee isheen kun illee seenaa ishee wajjin wal fakkaata jechuudha. Mucayyoon amma wanti jettu kuni tarii waan hojjetamaa jiru kanattis immoo rifachuu dandeessu. Dhugaa dubbachuuf biyya Arabaa kana keessatti wanti nama mudanne waan tokkollee hin jiru. Hundiyyuu hin dhoksata. Namni dhokses namni dhokfannes hin jiru. Garuu keessaafuu kan mucitti kana waa addaa natti ta'e jechuudha. Maal jettee yeroo ani furdadhu deemanii osoo miizanni mana jiru nama zansiisu nyaata adda addaa yookaan akka fawaakkee kana natti filanii na nyaachisu. Ijoolleen keenya baay'een keessaafuu ka haaraa ufaa jirtan kun baay'een keessan du'uu jirtan tokko fa'aa osoo ji'a lama fitiin ajjeesan jedhu otoo ji'a sadii fakkeenyaaf waa isinitti hima biyya Arabaa kana hundi namaa biyya Arabaa ka jedhamuuf biyyaa baha malee hundi keenya gaafa biyyaa bahane waa'ee biyya Arabaa maaluma biyya Arabaa beekneef miti. Garuu warri ammaa kun carraa qabeessa isin an dhugaa rabbi isinitti maaliif silkii qabattanii onlaayinii fayyadamtanii waayifaa arabni isinii banti inda'um siimiillee isiniif kenna biiroon nuti garuu yeroo ofni akkas miti arabni nu qaltee nu nyaattee nu maalii nu goote kalee nu baafattee waan beeknutu akka jiru oduu namaallee hin dhageenyu namarraallee waan dhageenyu hin qabnu akkanumaan biyyaa baane jechuudha yeroo sana. Amma garuu carraa qabeessa isin ijoolleen amma garuu maaltu isin ajjeesuu jira beektanii kanarra waa isinii barbaada muddii baradha. Fakkeenyaaf biyya Arabaa kana gaafa uffitanii onlaayinii yeroo biyya jirtan baay'een keessan tiiktookii kana fayyadamtanii feesbuukii fayyadamtanii arabni akkamitti akka ijoollee ajjeeftu maal hiciitii funaannachuu jirtan. Mucayyoon kun amma waan isheen dubbatte namni hedduu irraa barata jedhee yaada. Fawaakkee na nyaachisu hojii seeraan na hojjechiisanii fakkeenyaaf arabni hojiin hojjetiin taa'i rafi muuzii nyaata burtukaana akkas nyaata adda addaa sitti filti yoo ta'e fakkeenyaaf ruuzii hojjettaa makaroonii hojjettaa paastaa koobozii adda addaa jedhama Arabaa kana keessa waan akkasii irratti si ittiftee nyaata jiraami nyaata filatamaa nyaata akkasii yoo arabni si nyaachifte intaa'ee nama sana an dhugaa rabbi isinitti jechuun arabni nyaata gaarii ka filatame kophaatti si nyaachifti yoo ta'e
waan ati maal taatiif kophaatti si nyaachifti. Mucayyoon kun amma ijoollee duute baay'een argee itti shumxamma sagalee ageessan kun ijoollee duute baay'een argee mana duuba kan naannee yookaas immoo barrii bakka kuta wayii dhaqeen jedhame jira achi dhaqee garuu ijoollee duuteetu baay'ee argee rifadhee badeette yookaan dhukkubsadhe jedheen sowwaaqa wayii tokko naaf waamanii isatu anis lammii biyya biraa atis lammii biyya biraati lubbuu kiyya baafachuu jira hadaraa asitti na buusi jedhee inni achitti na buusee ani immoo ijoollee keenya daawwadhee bahee jechuu jirti. Mucayyoo sana amma mucayyoo sagalee shageessan kun baatee jirti. Garuu baay'een keessan gaafa nyaata filannoo akkasii isinitti filtu hin taa'in amana sanaan dhugaa rabbiin hin jedha maaliif waan akkasii ijoollee sadii moo afur irraa gayan ijoollee sadii afur akkasirra dhagaye maaliif beektani fakkeenyaaf amma arabni akka mucayyoon kun jettetti filattee ishee nyaachifti hojiin hojjetin maaf si fiddee arabni gaafa si fiddee hojii akka hojjettuuf si fiddeemi hojii hojjettaa nyaata hojjettaa mana qulqulleessitaa nyaata immoo ka barbaadde nyaattee dhiiftee arabni nda'um nyaata seeraan kaasilaattu hin jirtu nyaata filatamaa haa turuti kanaafu mucayyoon kun har'aaf baatee jirti fakkaattonni akka ishee tarii namoonni akka ishee yoo fakkeenyaaf ammoo osoo biyyaa hin bahin viidiyoo akkasii yeroo ageessan inda'um ijoolleen biyya arabaa teessanii obbolaa keessan biyyarraa fiddan waan akkasii gaafa ageessan obboleettii keessan itti himaa akka biyya arabaa ofaa jirtu waan akkasii yoo si mudate mana sanaa badii jettanii tooftaa fayyadamuu qabdan amma mucayyoon tooftaa fayyadamte sobeen lafarra gangala'ee garaa na ciniina waynee na ukkuba jennaan sowwaaqatti daawwanii mana akimii geessi jedhanii sigale isheen ikkoo dhukkubsanne mana sanaa bahuuf jecha haala mijeeffattee jechuudha. Hamma kana namni haala mijeeffanne jira. Maaf haala mijeeffatte mucayyoon kun mataa ijoolleen argeetteen mataa ijoollee argeen ijoollee qalaatuun argeen baqadhe ani yaa rabbi dhugaa rabbi rabbumaan sinaa eegu ijoollee keenya jechuun biyya keenya keessa qarshii guddaa baafne hin guddanne of jijjiirra jennee biyyaa baane qalmaaf of qopheessine jechuudha. Ani dhugaa rabbii rabbumaan nu haa eegu baay'ee ulfaata dhugaa rabbii baay'ee ulfaata maaliif ijoollee keessaaf amma ijoollee miidiyaa kanarra ani yeroo argu hirrifadha bakka injiraami ani dhugaa rabbii bakka gaafuma biyya keenya gallee waan achi as nu deebisu rabbiin haa beeku malee osoo kana agarru osoo rabni akka bakkasii jechuun ani hin beeku ani waan akkasii namoota tokko carraa akkasiirra buusa haa ta'u dhugumatti waan kanatu biyya arabaa kana I don't know waan kijibaa wayina fakkaachuu jira beeki garuu ijoollee baay'ee warri lubbuu isaanii baafatan mucayyoo kanaan nama lama arguu kooti dhugaa rabbi mucayyoo kanaan nama lama arguu kooti ijoollee rifattee mataa namaa argitee isheen tokko dhiiga namaa alatti lola'ee argeen faanuma dhiiga sana qaphee ol deemu mataa ijoolleetu fannifamee jira jetteen kanaaf ijoollee keenya rabbisiin haa eegu nyaata yoo arabni isinitti filte hojiin hojjetiin rafi taa'i miizana yeroo yerootti yoo isin mazzante amma mucayyoo kana ageessanii jirtan yeroo namazzanu osoo mazzanni isaanii mana jirullee alarratti deemanii namazzansiisu nyaata isaan naa kennan nyaata filatamaadha bakka waan isaan naa godhan waan addaati kunuunsa addaati hojii akkan hojjedhu barbaadaniif waakkee adda na nyaachisu siigalee kana jechuun ishee wayiif qopheeffachaa jiru jechuudha. Sinigale kanaaf ijoollee du'anirraa baradha warri kaan teessanii afaanuma bantanii haa ati akkamitti duute haa akkamitti akkasi goote hin jedhina gaafa mana sana keessaafu rabbi nama haa eegu malee gaafa jarri waa rakkatte qaama keenya keessa kanaa waa jijjiirachuuf rakkatan naaf fakkaata an akkatti yaada dhugaa rabbi jechuun I don't know namni nama nyaata haree akka ilaallutti hin beeku nama nyaatu jedhee hin yaaduun waan nama nyaata osoo hin taane jarri kunii waan billiitii keenya keessa jiru hin jiraami isa jijjiirachuuf rakkatu haa ta'u dhugumatti immoo bineensa sana nyaachisuuf akkas ta'u haa ta'u annaaf hin galle dhugaa rabbi namni nama nyaata jee yaadu garuu maalumaaf akka isaan ijoollee keenya akkanatti ajjiisan hin beeku inna waan akkasii yeroo isin mudatu bakka jirtan oddoo jirtan ijoolleetti lookshinii ergadha mana sana keessaa deema dhugaa rabbi bakka jirtan sana deema arabni waan ati maal taateef ati ilmoo isheeti moo zarii isheeti moo dhiiga isheeti moo lafee isheeti moo waan ati maal taateef nyaata filannoo na nyaachifte arabni jettanii yaaddanii teessu bara sana dhugaa rabbi bara sana keessa guyyaa takka hin buliin amade guyyaa takka siigalee guyyaa takka buluu hin qabdan nyaanni filatamaa siif kennama hojiin hojjetiin jedhamta taanaan maal fuuta kun akka mucayyoo kana yaada uummattanii yookaan na ukkubee yookaan gaggabdanii mana doktori yookaan hospitaala yoo seentan mana sana keessa baduu dandeessi booda irratti dhugaa rabbi achi seenan baduu dandeessu jechuudha
yookaan achuma poolisii waan jiruuf harka laattachuu dandeessu. Inda'u mana sana keessatti qalamuu keessan irra poolisiin isin qabu wayyaa jechuudha. Yoo poolisiin isin qabu yeroo booda biyyuma galtan malee homaa rakkoo hin jiru. Kanaafuu ijoollee nyaata adda akkasii nyaattan of eeggadhaa. Dhugaa rabbi jechuun nyaata uma nyaannaa nama burtukaanii muuzii akkama muudanii jettu kana waa adda addaa mana kana dhufa. Kiiloo mazanuu wayyaa akkasitti itti bituu maal jechuu hin jiru jechuudha. Maaliif ani warri akkasii jirtan kuni tarii itti yaadanii fidatan na fakkaata. Sigalee itti yaadanii ijoollee akkasitti qaluuf fidan natti fakkaata. Xiqqoo ifama yeroo viidiyoo kana hojjechuu jiru waan kana osoo ilaalu baay'een keessanii himachuu dandeessa waan hojjetamaa jiru kana. Kanaaf waan hundumaa waan biyyaa baane qarshiif waan ta'eef waan hundumaa danda'udha isa jedhamuufi baay'ee ulfaata dhugaa rabbi namni hundi seenaa isaa as ba'ee miidiyaa irratti himatuuf malee hundi rakkoo adda addaa qaba garuu waa'ee lubbuu irratti sirriitti jabeessitanii of eeggachuu qabdanii dhugaa rabbi mana sana keessaa deemuu qabdanii nyaata akkasii gaafa argitan mana sana keessaa hin taa'inaan aamsa kooti baay'een keessan immoo onlaayinii hordofaa mana sana keessaa akka baatan haala mijeeffadhaa aamsa kooti.